Kanan hojjetadhee hin galle na ajjeesisuuf dhalaa furii nabbitanii anan rabbi kanan na baase dhalaan lama ni badanii dhalaan lama qabsiifadhee jira jechuudha. Inshaallah biiznillah waraabummoo hin danda'u mana harka mootummaa nama galee kana ni waraabuu hin danda'u. Garuu immoo dhalaan lamaan haftee sanas abbaan munatti ergees abbaan itti bites maallaqaan itti bitamne jedhanii jechaa jiranii Araboonni. Harri guyyaan Jumaadha gaafa Sambata yookiin immoo Qidaamee hin beekamu gaafti qaxarooni deeme isiniin beeksisa ta'a jechuudha. Garuu har'a booda ijoolleen deeme adaraa naan jettan na isa madhee deemus nitmaan suni qaama naa godhullee hin dandeenye na beekanii nama dhufanii mana kiyya beekanii akka isaan yaadanii dhufanii akkas jedhee siniif hin himu silaa osoo ta'ee itoo akka isaan yaadan sun ta'ee fi haalli mijaa'ee fi dhugaa dubbachuudhaaf har'as taa'ee sintiin bira naasa'u ture. Baay'ee nan dhagahame garuu. Kanaaf badee ani immoo himummaan hin boo'us akka namaa sirra bahe hin boo'aan godha malee godhee hojii isin agarsiisa. Warreen ana hordoftanii warreen na duukaa deemtanii warreen jiruu kee balleessuuf deemtan inshaallah biiznillah isin irraa Imam Barak sinin jedha sammuu nagaa isin irraa badee jira. Sinin jedha Kawaan yaadni takka kan hidhatee jechuudha kan nuuf badee baduu kiyyaa illee nuuf gaddaa sinin jedha hordoftoota kabajamtoota keenya. Egaa ijoolleen hedduun illee naaf dhiyeessitan ijoolleen heddummaa taate waan kunuunsamuu sidhamnee guyyaa lamaan kana hin guutuu maaltu si mudatee jettanii ijoolleen baay'ee illee naaf bilbilaa turtanii na barreessaas turtanii waan magaalaa kana keessa deemu argaa jirtanii kana hidhee waan isin ibsu takka illee hin jiru jechuudha. Egaa anis waan tokko tokko mudatee badee bilbila isin irraa kaasuu dhiisuu sagalee keessan isin deebisuu dhiisuudhaaf immoo naaf galchaa isin jedha hordoftoota kabajamtoota biyya. Messengeraan illee WhatsApp illee immoo illee ijoolleen hedduun na barreessaa turtanii sagalees naa keessanii fi dhugaa dhiifama guddaa isin jedha. Isiniif deebisuu waan hin dandeenyeef waan hin yaadne na mudate jechuudha. Egaa ani namaaf jecha yeroo baay'ee ni miidhama. Yeroo baay'ees miidhama kiyya keessumatti dhiqeessanii bahee haasa'uu illee baay'ee natti hin tolu jechuudha. Kaarraa kana garuu dirqama haasa'uu qaba waan sammuu kana na mudate jechuudha. Ni beektanii ani yeroo baay'ee dalagadhee dhuma jiraadha ijoollee kiyya guddifataa jira namas hin ga'u. Sababuma nama tokko tokkoon gama shaakillee mana keessanii hin dhabamu siniin jedha. Garuu alhamdulillah rabbiin na baasee jira jechuudha. Jaartii hajjii taatee magartuu taatee egaa ni xalaanni Yemen kana keessaa qabu isaanuma malee an xalaata biraas hin qabu namaanis wal ga'ee hin beeku jechuudha. Akkuma beektan nama tokko hin ga'u nama faana baay'ee walitti hin dabalamu iddoo namni diggifatee namni utaalu sanas hin deemanii jibbaa namaaf osoo hin taane yeroo baay'ee isinii kaasa sodaadhumaaf jechaadha. Waan magaalaa kana keessa deemu silaanuma beektu akkasiniin jedhee kana sodaataaf namarraa fagaadha malee namni nama malee hin jiraatu namni nama malee hin tolu namumaan bareeddu. Garuu immoo namni keenya kun kan magaalaa kanaa keessa jiru ani nama jedhee nama fudhachuuf akka namaa ta'an jiranii bineensas jedhee fudhachuuf immoo nama shanyii namaatii ni beeku ni argu ni dubbatu ni dhaga'u ni nyaatu ni dhugu ni hojjetatu. Rifaatuun hagammallee narraa hin banne garuu rifadhus waan bakka deemu maratti anuuf eeggannoon deema. Nama fedhe nama amanu nama jaaladhu kana mana isaa iyyuu deemee bishaan takka dhugan asiira namni naa kennis hin dhugu yeroo baay'ee jechuudha. Inkwaan amma akkana xalaata baay'ifadhee miti. Sanas ta'ee kanaan akkuma nama tokko akkuma isiniin jedhee jiraadha. Beera 4-5 natti bitanii na tumsiisuuf turanii jechuudha. Garuu kaani oguun ala keessa deemu fuula kiyyallee lattamadhee deemus litmaan sun egaa mana godhullee hin dandeenye na beekanii na hordofanii mana kiyya beekanii akka isaan yaadanii dhufanii akkas jedhee siniif hin himu silaa osoo ta'ee itoo akka isaan yaadan sun ta'ee fi haalli mijaa'ee fi dhugaa dubbatuudhaaf har'as taa'ee isin fuuldura naasa'u ture. Maaltu ta'ee egaa akkuma isiniin jedhe abbaan natti ergees nama natti ergees nama na duukaa deemus nama hundaan inuma hubadha jechuudha. Dhugaan dhibbaan dhibbatti amanuu baadhus of eeggannoon deemanii mush yaanii gowwaa miti isiniin kunillee naa barreessitu yaa waan koo of eeggadhu nama amaniini nama tokkoof ulaa kee hin baniini mana nama tokkollee hin dhaqiini
abdiis taatee caaltus taatee ofaa danda'anii mana kee taa'inaan jettanii na gorsaa turtanii hedduu galatumaa ijoolleen hedduun jechuudha. Ani xalaanni kun guutuun immoo kan natti dhufeef sababa caaltuu fi abdii malee xalaata biraa hin qabu. Isaanuu xalaatuma jedhamu akka maaliif iyyuu ofii isaaniitii achi taa'anii kaanikaa walitti xaxanii kaanikaa walitti guuranii kana namaaf nama walitti guuru waan masaan ta'aa jiran kun anaaf naagalaa hin jiruuti yookiin ofii ofirraan dhoowwan yoo nu callifne immoo maaloo deemi gargaari ijoolleen hedduun illee naan jettan wallaahi ani ofii kiyyaaf waan namni naan jedhe qofa osoo hin ta'in ofillee ni dhaggeeffadha. Maaliifan deemanii hin deemu kun osoo hin deeminu akkanan hojjetadhee hin galle na ajjeesisuuf dhalaa afurii nabbitanii anaan rabbi kanan na baase rabbii gaditti immoo anuma of baase. Yaani rabbiin kun gabbu'ee nun eeguuti of eeggadha. Ani isin eegaa isinillee of eegaa nuun jedhenti namni mana yaala akka dhaquuf akka dhibbaan dhibba fayyu yookiin immoo duufa dhaqaban rabbuma waa hundu harka rabbiiti rabbii gaditti immoo abbaa tokko qaba. Aniin kunis immoo rabbuma na eege garuu ijoollee kiyyaa jecha rabbi na eege qulqullina kiyyaaf rabbi na eege miskiinummaa kiyyaaf namaaf jedhee akkana olii gad deemee osoo jaanja'u ijoollee kiyyarra na ajjeesanii oolanii siin jedha gabaabumatti. Aniin kun immoo rabbiin naaf ibsee bilbila poolisaallee ni qaba. Appilikeeshinii illee ni qaba waa hunda qopheeffadhee harka kiyya qabadhee deema jechuudha. Maaliif iyyuu yoo wanti tokko natti dhufe iyyuu maaliin hin barbaachisu aga danda'u ofirraa lolee aga danda'e immoo poolisatti bilbilatuudhaan beektanii kanadha. Akkuma isiniin jedhan yeroo hunda gaafa ramadaana keessarraa gaafa sababaa abdiitiin beerra akkas na gooturraa ana ogguun deemu shaanxaa kiyyatti barbarree baadhee deema harka qullaan deemu. Maaliif iyyuu nama hedduu yoo dhufan nama kana reebuun hin danda'a kun kijiba danda'an quufaawwan baalageewwan siiriidhaan magaalaa keessa deemtee magaalaa baxabbattu kan nutti goobsee kan nutti hirree baasise eenyudha caaltuudha tokkoffaa dhugaa dubbachuuf siiriitti itti jira siiriin itti jiraatu deemtee ittiin agarsiistu mootummaatti waan isaan ishii godhan kan qeeshii dhufanii aga waa meeqa laaqanii waa meeqa godhan wanti tokko ragaan namaatu nama hin barbaachisu bara. Moo ana tuqee kiyyoo namni hin tuqne dhaqee guutuun kisiyyutti bane haati manaatuun qasasni maal si galchee yoo naan jedhan ana kana wallaahi aniin kunu gowwummaa kiyya deemee qileetti galee oole garuu alhamdulillah bahee jira beektanii. Kanaafiyyuu maal isiniin jechuu barbaade gabaabumatti ani akkuma isiniin jedhe dhalaa afuriin ija hidhatanii akka isaan na duukaa deeman akkanatti beekan akka waata akka nama hin beekne garuu akkananii waan akkana isaaniif na shawwadanii itti fakkaate. Yani isaan ofirratti ishin hin beekne immoo ajjeefnaaf garuu na duuka deemani. Ani kaa garuu of eeggadhee waanuma isaan godhan laala jedhee aga mana dalagaa kiyyaa na duuka deemanii mana dalagaa kiyyaa ga'ee warri dalagaa kiyyaatti himadhee akkasitti na hordofaa jiranii ijoolleen akkasii jedhee himadhee warri dalagaa sunis osoo hin beeksisiin hagani dalagee bahuu isaanii gaa achi taa'uudhaaf yaadanii dhufan garuu yaadni isaanii beektanii dhalaa afurii lattamatanii sagalee immoo hin dubbatan yoo dubbatan yookiin sagaleen waraabdee haa ta'u maal haa ta'u cal jedhaniituma deemusu maaliif fakkaatanii garuu Oromoo keenya wallaahi Oromoo kana yaa Rabbi azaaba galcha Oromoo magaalaa kana Rabbi azaaba galcha malee akka namatti isaanii hin furatu Rabbiin kun namas miti namarraas waan qabanii amantaadha amantaan qabanii shanyiin qabanii Oromoodhanii maqaa walitti nu waamanii wallaahi ana soo jijjiirradhe na jechisiise garuu kam godhe uma jibbe nama magaalaa kana uma jibbe mee namni nama tokkittiidhaaf jecha wal gurmeessanii ana afurii na ajjeesu dhufanii ani maan du'u rabbi na ajjeesu ganaan isin ajjeese inshaallah isinirra dhaabbadha malee ani hin du'u garuu alhamdulillah bahee jira. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya akkuma isiniin jedhe warri bila dalagan dhalaa afurii ulaa jala taa'aa dhaqanii ogguu saatiin kiyya ga'utti hin beeku miti achuma taa'anii na eeganii ani guun akkana ulaa banee ilaalu achuma jiranii yoo isaan asiin deemin na himinaan jedhanii warri anis immoo suuteedhee ol deebi'ee ittime dhalaan lama ni badanii dhalaan lama qabsiifadhee jira jechuudha. Inshaallah biiznillah waraabummoo hin danda'u mana harka mootummaa nama galee kan ani waraabuu hin danda'u garuu immoo dhalaan lamaan haftee sanas abbaan monatti ergees abbaan itti bites maallaqaan itti bitamne jedhanii jechaa jiranii araboonni harri guyyaan jumaadha gaafa sanbataa yookiin immoo qidaamee hin beekamu gaafti qaxarooni deemee isin hin beeksisa ta'a jechuudha garuu har'a booda ijoolleen deemee adaraa naan jettan na ri'isana kalaaf na ijoollee kiyyarra jiraadha maaliif deemani maaliif maalla dhibee deema haadhuma nachitti
inshaallah gaazitti rafarrafanii abdiillee caaltullee isaan haa gubanii maal man nagalcha maaltu nagalche maaliif han xalaata ofitti bita ofii ka isaan jaalatanii kaanii kan gaala feenxaa walii guuranii dhalaa beera hin dhabne beera haaraa bakka isaan fidanii hin beeku mee maaltu nagalcha dirqimmaa inni borosoon ijoollee kiyyarraa du'e namni tokko eessa jirta haadha sabgee bara daa'ima ishii gaafa ishiin jirtu sana akkana nuu dhaabatte meeti daa'imti ishii jedha oromootu jedhe akkas ijoollee kiyya barbaadaayyuu ijoollee keessan dhiisaa dhibamtanii namni isin hin jaalatu wallaa namni keenya waliin gargaaru waliin taan wal hassaduu kunoo kan walitti muru kan hisdii walitti godhu magaalaa kanatti eenyudha nama keenya kunoo kaan nagaadhaan kabajamee magaalaa kana keessa sabaaf sablammiin hin jiru garuu kan wal nyaatee wal waanyee gamaa gamasii waltumee wal affanee carqee afaanii wal laqeenyu ijoollee keenya kanaafiyyuu kana keessa garuu rabbiin ma'aatii akkana keessa naa baasu bas du'aa manaa godhaa waa takka isin irraan barbaadu dhugaa dubbatuudhaa fi kaan gara dabarsu immoo wajjin kaan as deebisu maaloo ijoollee maaloo azaaba maaltu jira ragara rabbii keessa deebi'aa yeroon kunuu yeroo itti waan nyaannu miti innaani dhiisaamee kiyya kana wallaahi baay'ee nan dhagahame garuu kanaaf badee ani immoo himummaan hin bo'us akka namaa sirra ba'e hin bo'u waan godhu godha malee godhee hojii isin agarsiisa warreen ana hordoftanii warreen na duukaa deemtanii warreen jiruu kee balleessuuf deemtan inshaallah biiznillah isin irra aana rabbi jiruu keessan akiraaf duniyaatti haa balleessu bas kanuma jechuu barbaada namtittiin sunis amma nu baatee jirti magaalaa kana guutuu kalaas kanuma isheetu jechuudha wallaahi an nama takka sodaadhan malee sodaan qabu abbaan na feetan viidiyoo kiyya kana shernaa godha nama hundaa husin ijoolleen na jaallattanii na kabajan shernaa godha bakka feetaniin kootta fuuldura kootta mush duuba mush summiidhaan mush siiriidhaan ilmi namaa namummaa isaatiin asaaba'u abbaan ana barbaadu jechuudha na duuka na dhokattanii hin deemina inshaallah akkuma isiniin jedhe warra akkas na godhe sana isinii baasaa isinii himaa amansiisuuf ni yaala niin qaxaqqachiisa maallaqa qabu kana fixee beera anannatti bitamtee na ajjeesuuf asii damee fuulatti na naquuf deemtu kana wallaahi qaxaqqachiisee dhugaa kiyya ni baafadhan namni tokkos na gargaarina bas kan isin na gargaartan du'aa bichaadhaan isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya guyyaa lamaan kana kanumaaf isin irraa badee waan biraa fi miti naaf kalchaa yoo balleesses du'aa manaa godha du'aa bichaa waan akkasiin irraa fedhu yaa oromoon wallaahi namuma kiyya kana na jibbisiise ofuu na jibbisiise kanumaaf bade malee agammaa hamtuun hin jirtu rabbiin immoo ijoollee kiyyaa jecha ammallee hamtuun irraa eegu isin du'aa manaaf godha galatoomaa bakka jirtanitti nageenya kiyya isin haa qaqqabu isin